Leha son barbaadu. Garuu haala maantan leencoon itti jiruun miidhani dhaqqabsaa jiru. Yoonni adabanni taanan iccitii gurguddoo qabna. Gabaasuu deemna. Har irraa jalqabna. Iccitii ashaagree gurguddoo. Kanas irra dubbachuu deemna. Akkuma yeroo hundaatu isin waan nu haasofnu kana qoqqooda faffacaasaa waliin gayaa nu ammoo iccitii kakkana qopheeffannee isiniin geenna. Isin ammoo karaa feesbuukiti yoo jiraattan feesbuukii kiyya faaloo godhu, sheer godhu, laayikii godhu. Karaa yuutuubiti yoo jiraattan ammoo yuutuubii kiyyi maal gootani. Akkasumas laayikii, koomeentii, sabiskiraayibii yoo gootan baay'ee isin dinqisiifanna. Iccitiin paantii leencoo baatii maal? Iccitiin abiyyi gurguddoon maal? Gabaasaa amma bahee kaaministii intarnaashinaalii kana karaa kamiin deebii kennaafii jiranii wanni mootummaan itti yaadee jiru maal? Waan jedhu irra haasa'uu deemna. Mee isin qoqqooda waliin gaggaa'e faffacaasa yoo isin akka gaarii dhuftanii mata dura lachuu isinitti himna. Yoo kan isin ammoo akka gaarii hin dhufne taanaan gaarii bulchine guyyaa biraatti deebina. Mootummaan ashaagree, mootummaan Abiyyi Ahmed amma kan jiru harree haadaa kutte. Harreen haadaa kuttee ufittuu gabaabsite. Ufuudhu deemti, uf rakkisuu deemti, jiruu ufitti jajjabeessuu deemti. Mootummaan Abiyyi gaala qoraatti yookaan qoree irra dhaabbate of keessa baasuu hin beeku, lafaan dhiite of keessa dabarsa. Kun waan xiinxala gorsitoonni isaa gurguddoon irratti walii galan. Abiyyi taanaan biyya bulchuu hin beeku, biyya fiduu hin beeku, namaan mari'achuu hin beeku, marii hin beeku, gaafii saba deebisuu hin beeku, yoo amaanaa sabaatiif gaafii saba nyaata malee namaaf amanamummaa, namaa fi tola oolummaa, obboleeyyanummaa, abbaa irraa dhalate, obboleessi qabsoo, obboleessi saba wanni jedhame hin jiru is biratti. Abbaa isaa ganee, abbaa isaa waakkate. Lamma magarsaa kaasiinis baasee ana jechuun Abiyyi, Abiyyi jechuun lammaadhaa du'a malee wanti tokko addaan nuun baasedha. Waakkate gane. Warri isaan kakatan jaallawwan isaa hundaayyuu tokko tokkoon gane. Biraanuu Tsaggaayee, Baacaa Ginaa, Biraanuu Masqal Abbabaa Sanyii, Lammaa Magarsaa, Warqinee Gabayyoo, Xayyibaa Hassan, Mahammad Adamuu, warra jijjiiramaa miti Abiyyi akka namattuu itti amananii akka malaayikattuu ilaalanii jaldeeman hundaayyuu tokko tokkoon gane. Abiyyi nama kaayoo qabu obboleeyyanummaa uumamaan waliin dhalachuu, walirra dhalachuu, sabummaa kaayoo waan tokko hin beekne nama abbaa ofii akkasittuu gane jechuudha. Dubbii Abiyyi kana mata duree irratti yoo deemnu, mata dureen har'aa kun gabaasii amnesti intarnaashinaal baasee kun Abiyyi baay'ee rifachiisee jira. Rifachiisuu qofa osoo hin taane akka maddii oduu kun nutti himetti Abiyyi lafee dugunguruu duddaa dhahee cabse. Mo'o dugunguruu duddaa dhahee Abiyyi cabsee jira. Sodaa gurguddoo lama kan Abiyyi ammaan tan qaba. Tokkoffaa Abiyyi wanni inni sodaatu miidiyaa addunyaatiif warra faranjii kan noobelii badhaaseef akka malee sodaata. Warri faranjii kun Abiyyi gurra hin qabu afaan malee, namtichi afaan sadii qaba gurra hin qabu jedhanii diiploomaatonni hamachaa bayan kan yeroo hedduu isaaniitti deebisee dubban. Abiyyi gaazexaan kalee jarmen Der Spiegel, gaazexaan biyya Norway, ka biyya Sweden, The Guardian biyya Ingiliza, New York Times,
harri gabaasi BBC qabatee dhufe. Abiyyii fi Aung San Suu Kyi hoggantuu Barmaa yookaan Myanmar Noobelii dogongoraan kenname jedhame akkasittuu gabaasa kan BBC'n qabatee bahee jira. Maddeen oduu addunyaa kanaa hunduu qabatanii ba'anii jiran. New York Times, CNN, Washington Post, Fox, Al Jazeera, Al Arabiya, Al Hurra, The Independent, La Republican, Liberation, gaazexaan addunyaa kanaa gurguddaan hundinuu Abiyyi dogongoraan badhaasa Noobelii argate jedhee gaafachaa jira. Abiyyi badhaasi Noobelii irra deebi'aa waan jedhuuf rifatee jira. Karoorii sadarkaa addunyaatti mootummaan Abiyyi dimokiraasii fidee Noobelii argannee liqee biyyi Faranjii irra argannee Bulchiinskii ittiin tursaa ka jedhe harkattuu fashalaa'ee jira. Karoorii dimokiraasiin filannoo moo'adhee maal jedha jedhu san akka moo'anne arge koronaattuu fayyadamee aangoo dheereffachuu barbaada. Gabaasii kale Internaashinaal Amnesti Internaashinaal barreessammoo karaa sadarkaa addunyaatti Abiyyi beekamtii argadha ka jedhu san lafee dugunguruu dhahee cabsee harkaa buusee jira. Abiyyi waan qabatuu fi waan gadhiisu wallaalee jira. Noobeliin akkas inni ittiin faarfame sun harka na bahuu deemtii waan jedhu sodaatee jira. Abiyyi sodaatee jira. Kanaaf maali waan inni godhame? Noobeliin akka harka na hin baane dayaasporaa keessatti duula bannaa waan jedhutu jira. Duula guddaadha. Duula dayaasporaa gubbaattu banamuu deemu yookaan dayaasporaa keessatti banamuu deemu kan hoogganu leencoo baatiitidha. Dayaasporaa Oromoon guddaan Arsii anattu harkaa qaba. Anattu dayaasporaa kan sochoosaa maali jedhe leencoon ammaa kan bakka argachuu fi carraaqaa jira. Duulii guddaan ka dayaasporaa keessatti Abiyyii fi namni hiriira bahee keessattuu biyya Iskaandineeviyaa, Noorwee, Siwiidin biyya kan lamaantu imeejii yookaan ammoo suuraa Abiyyiitiif akka namni hiriira bahu kan godhan jechuudha. Leencottu waan kan godhaa jedhamee yaadama. Ani biyya Noorwee, Uushiluu haa taatu, Bergen haa taatu, Stookholm, biyya Siwiidin, Guutenberg namni hiriira waan bahuuf tokkollee hin sa'u. Leencoon kasaaraa guddaatu jira jechuudha. Kanaan walitti qabatee dayaasporaa maallaqaan, dayaasporaa horiin, dayaasporaa garaan karoorii qabachuuf yaalame carraaqam tokkolleen hin taane. Ammas ta'uu hin deemu. Dayaasporaan Oromoo dhagaya. Dayaasporaan Oromoo Abiyyi badhaasii Noobeliin irraa fudhatamu waan jedhee sodaatee fi dayaasporaan akka hiriira bahee dayaasporaan Oromoo, dayaasporaan nafxanyaa, dayaasporaan biyya alaa jiran akka hiriira bahanii deeggarsiisa agarsiisan waan akkasittu karoorfamee jira. An dayaasporaan nafxanyaa bahuu fi danda'a jedhee yaaduu ni danda'a. Garuu ka Oromoo biyya Noorweeyitti, biyya Jarmaniitti, biyya Siwiidinitti, Daanmaarkitti akka hiriira hin baane naa mul'ata. Garuu karoorii guddaan tokkinii dayaasporaa hiriira baasu, dayaasporaa irra caala qoqqoodu, dayaasporaa gandaan Harargee, Arsii, Maalii, Wallagga, Jinni jedhanii qooduu fi Abiyyi muddame waan jiruu fi amma karaa dayaasporaatiin hiriira baasanii badhaasi Noobelii kun akka harkisattuu hafuu akka Faranjiin Abiyya falmii qofaa miti deeggarsallee ni qaba. Jijjiirami kunis malee garuu deemuu hin danda'u. Jijjiirami kun ammallee namni cimaan isaa ka jedhamu waan akkasiitiin fiduu fi dayaasporaa sochoosuu fedha. Dayaasporaa kana ammoo abaluun harki kiyyee jiruusii kun anattu harki kiyyaa qaba. Amantii kanattu harki kiyyaa qaba. Naannoo kanattu harki kiyyaa qaba. Warri kanaan dura faayidaa siyaasaa waan takka hin qabne gagaan arajaan siyaasaa atalaan warri socho'aa jirutu jira. Iccitii warri kanaa hedduu qabna. Kan tokko dhageeffadhaa. Karaa biyya alaatiin iccitiin guddaan jirtu dayaasporaan akka hiriir bayuu dayaasporaan akka Abiyyi deeggaruu dayaasporaa fedhii investimentii, fedhii lafa misoomaa kennu waan kanaan dur hin godhamin hedduu waadaa akka seenamu dubbatamaa jira.
gabaasi amnesti internaashinaalii baase kun abiyyi muddee jira. Gabaasa amnesti internaashinaaliin baase kan namni sirnaan deebii deebisuu danda'u mootummaa abiyyi keessa takka hin jiru. Har'a dippiloomaatii takka kan miidiyaa addunyaa durattuu dhaabbate wanni kun akkan jedhee waan ma'anaa yookaan hiika qaba dubbachuu danda'a namni takka hin jiru. Namni takka hin jiru. Kadurii takkaa callamaa cacarraaqullee dhadhee keessa baasee jira. Dippiloomaatii hin qabu. Gorsaa hin qabu. Ofii beekumsi hin qabu. Abiyyi bakki inni jiru kana gowwaa warra itti bade warra seeyaa warra nafxanyaa kan itti bade kana humna godhatee ammallee tana irra caalaa Oromoo dhabamsiisuu fi Oromoo balleessuuf carraaqaa jira. Ka dayaaspooraa akka inni hin milkoofne kana dayaaspooraan narrattu ka'ee jennaan faranjii birattuu fudhatam na dhabsiisa. Dayaaspooraan narrattu ka'ee jennaan uummata biyya keessaa fincilsiisa. Dayaaspooraan ka'ee jennaan jijjiirama kan gufachuu danda'a. Kanaafuu dayaaspooraa irri caalaa horii, irri caalaa garaa, irri caalaa maallaqa, irri caalaa lafaan, irri caalaa gandaan naannoon qoqoonnaa horii garaan qabnaa. Callisiifna warri biyya gal dubbachuu hin danda'u warri dayaaspooraa jiran qabannaa ka jedhudha karoorii abiyyi. Dayaaspooraan kana beektanii dayaaspooraan Oromoo aktivistoonni Oromoo tokkotaa gurmaawaa. Waldaan Oromoo tokkotaa gurmaawaa. Waldaan hawaasaa tokkotaa gurmaawaa. Warri amantii tokkotaa gurmaawaa. Abiyyi hagas hundaa isin sodaata hagas hundaayyuu baaraga abiyyi. Hagas hundayyuu baraarugee dayaaspooraa yoo dhagayu ammaan tana falmiin kaka'uu dandeettu falmii biyyi keessa kaasuu kan danda'u dayaaspooraa jedhee dayaaspooraa Oromoo keessa tokko malee sodaatee jira. Dayaaspooraan Habashaa hiriir bahullee dayaaspooraan Habashaa deeggarullee akka dayaaspooraa Oromoo uummata Oromoo ittiin sobuuf isaaf hin taatu. Kanaafuu kan beeytanii warri biyya alaa jirtan akka malee qophooftan humni qabdanii humni abiyyi sodaatu. Dayaaspooraa takka hariiroo biyya alaa kaliqiif barbaadu, ka gargaarsa dippiloomaasiitiif barbaadu, ka noobelii isaa kenne miidiyaa kana wanni abiyyi sodaatu. Miidiyaa kana abiyyi sodaatu. Ololaa miidiyaa ka feesbuukii, miidiyaa hawaasummaa, ka yuutuubii itti fufa karaa hundaa'u namni dandeettan. Rakkoo uummata keessanii, rakkoo naannoo keessanii gabaasa dubbadhaa. Waan qabdaniin abiyyi kan hin sodaataa. የፌስቡክ ሰላቢዎች ወንኒ ጀሩፍ ካን ጩሉሌዎች ቁራዎች ኦነ ኢትዮጵያ ሀተን ካን ጀሩፍ ወንኒኑ አሲጎኑ ኩንኒ ረኮ ኡመታ አገርሲሱኒ ጩንቁስፋማ ኡመታ አገርሲሱኒ አክ ኡመቲስ ጀለ ቡላ ሂንጅርዋን ጎዳ ጅሩፍ ምርግሳት ፈክ ፈልመታ ጅርዋን ጎዳ ጅሩፍ አብይ ሪፋቴ ጅራ ካን ስኒት ሙ ባርባዳ ካናፎ ምን ጉዳ ቀብደን ዳያስፖራን ካምበካ ዱሪ ለማፋ ካቢች Duulii lammaffaan kabiyyi biyya keessattidha. Ka dayaaspooraa isaaniitti mee kabiyyi keessattidha. Kabiyyi keessa kanaafi duula kanaafi birriin Itoophiyaa baatii dhuftu sadan afuraan kan keessatti haga biiliyoonii shanittu bajetiin qabameefi jira. San keessa biiliyoonii walakkaan almost baasii tahee jira. Biiliyoonii shanaan kun maalidha karoorii isaa? Karoorii biiliyoonii shanii kun biyyi keessatti abiyyi akka inni deeggarsa qabu garsiisudha. Karaa miidiyaatiin. Abiyyi kanaafi diina wasadii godhatee jira. Oromoon bakka sadiitti qoodama lama diina tokko ofirraa kan inni jedhu suniin riippoortii amnesti internaashinaal kanattuu fayyadamuun humna sadii kan Oromoo dhoofsisu barbaada. Humni sadeen. Sadii kan Oromoo dhoofsisuu barbaada. Humni kun diina inni jedhuun keessattuu gala. Lamaan diinaa keessa diina akka malee beekamu tokkoffaa inni jedhu. Humni ni dha'uu barbaadu ka jalqabaa. Yeroo ammaan tanatti amnesti internaashinaal gabaasa inni baase argitanii jirtan. Gabaasii amnesti internaashinaal baasu itti gaafatamaa waa'ee hedduu mootummaa godhee gabaasu waggaa tokko keessattuu bahe. Bara 2019 haga maarchii bara 2020 kan inni bahe kan keessatti itti gaafatamaan mirgi ilmaan namaa kan Itoophiyaa keessattuu caphe sarbame
itti gaafatamaan mootummaa dha. Ummata seera alatti ijjeefame dhumateef, haadha ulfii irra baheef, nama telefoonii bilbiltaa jedhamee ijjeefameef, nama madaa kanaan dura bakka wayyaaniin cabsiti caphee rashanameef, nama seera alatti rashanam 39 san itti gaafatamaan mootummaa dha. Warri Abiy Habashaa wajjin tahuuni gowwaan warri bade warri se'a ammallee diinummaa isaa irri caalaa cimsuun Abiy ajaja kennee jira. Ajaji inni kenne kanaan wasadii irratti akka inni duulamu Habashaa daboo yaammate Habashaa karoora isaa baastu Habashaa si deeggarraa jettees duub dhaabbattu kan warra muummee ministeraa keessa waajjirri isaa keessa xilahuunifi nugusu xilahuunif Daani'eel Kibrat hogganan Habashaan kun duula miidiyaa Oromoo irratti bantee jirti. Warri sadii gubbaatti. Tokkoffaa Jawaar Mohaammed, lammaffaa Abaawo, sadaffaa OMN. Haardhi jechuun namicha cunduurii akka malee garbicha beektaa cunduurii. Cunduur jechuun kittillaayyoon baandan wayyaaniin maxxansitee hojjette. Ka durii gooftan ishii gaafa OPDO turte ka warra aadaa Tigraay keessattu tumatee hojjatate. Ka mootii warra wayyaanee, ka gooftan warra wayyaanee, har'i gooftan warra nafxanyaa taatee jirti bilxiginnaan. Bilxiginnaan diqaala izeeman nafxanyaan yaadig irra dhalfatti jennee dubban. Nafxanyaan kan dhuunfattee, nafxanyaa itti badee, gara itti badee kan warri soo Abiy warri wajjin tahee qabsaa'ota Oromoo irratti duuluuf. Gabaasa dhiyaate keessatti mootummaan itti gaafatamummaa inni qabu seera addunyaa jalatti, seera Itoophiyaa jalatti mootummaan Itoophiyaa gaafa gabaasi kun barreeffamu deebii gaafatamee eegii barreeffameen duubattu torbaani tokko kennamee fi deebii deebisa jedhame deebii hin deebisu. Gaafii hin qaban deebii hin deebisu. Waan kan ka Oromoon akkanatti ijjeefame tuffatam Abiy gabbahee maal jedhe badhaadhinni Itoophiyaa fiduuf waan gos kana gurra yeroo humna keenya irratti hin fixnu waan badhaadhinni Itoophiyaa fida malee jedhe Oromoo akkasitti tuffate. Ijjeecha Oromoo nam Oromoo ijjeefame ka waraabessaaf gatamee kenname reeffisa waraabessi nyaate barata Oromoo yookaan barattuu Oromoo ka yuunivarsiitii Finfinnee magaalaa guddaa Oromiyaa magaalaa guddaa Itoophiyaa handhuura Afrikaa hospitaal beekama guddaa keessatti ijjeefamte haymaanot badhaadhaa maraa tokkotti ijjeessan ijjeessanii Wallaggaatti nam ijjeefame manni haala akka'uuti. Ka gabaasii amnesti intarnaashinaal hin ilaalin. Kan hundayyuu Abiy itti gaafatamaan eenyuu ka waan kan godhu kun hunduu hiika waan tokko na hin qabu kan irra hin dubbadhu badhaadhinni Itoophiyaatiif hin ta'u. Badhaadhinni Itoophiyaa inni barbaadu ka Oromoon keessa qoraan taatee ka Oromoon keessatti wareegama taatee Itoophiyaan lalistu. Ka awwaala Oromoo gubbaatti minilik dhaabe sun Itoophiyaan sun ka dagaagdu badhaatu Itoophiyaa gosa suniitti ka Abiy barbaadu. Itoophiyaa gosa suniitidha ka bilxiginnaan barbaadu badhaadhinni inni haasawu barbaadu kana jechuudha. Abiyyiiwwan inni itti jiru kana jechuudha. Kanaaf dubbii himaan waajjira kominikeeshinii Oromiyaa gabbahee namni itti gaafatamuu qabu warri kun mootummaa tahuun mootummaan maal akka ta'e hin beeku. Abiyyii mootummaa tahuun maal akka ta'e hin beeku. Abiyyii gargaartuu qabaachuun maal akka ta'e hin beeku. Abiyyii namaan mari'achuun maal akka ta'e hin beeku. Abiy mootii tahuun maal akka ta'e hin beeku. Mootii taata haati kiyyi gaaf ganni torba naan jette suni malee. Mootii tahuu fi mootiin gorsa cimaa barbaada. Gorsa isaa tahu barbaada. Makaarii yalallee nugus yaalaan damet ayineeksin meti damti. Mootiin gorsa hin qabne gargaaraa hin qabne wagga tokko caal hin bulchu. Gorsa godhatee hin jiru. Gorsa malee mootiin gartokkoon hin bahu. Mootiin ammoo uummata ofii diinaa godhatu. Mootii hin ta'u. Habashaa karaa itti badeessa warri sehe gowwaa waan ta'eef namtichi kun
جوار الرت أباو الرت أو إم الرت دولا بنسي سجر دولا بنسي سجر دولا كانك بنسيس أبي يرا أبي يني دوب بته كرا فيسبوك تين دوب بي بيلس إجنا إثيوبيا فينتاني يرو هومناس مالك التنباس نجده وان أمينيستي إنترناشنالي كان دوب بچو ديس أمينيستي إنترناشنال أمو abi yo wan kanatillen hingone taate warani kankegor wanni ta yekun dogongora sirri miti jeri gabbahi balale fadi jeremin gabbahi balale fachu miti gabbahi ni qoranna koyane jechu miti gabbahi wan kanni qulqulle fanna oromo difam nagora jechu miti yero mallaq humna irrattin balle sunu malif jannan badalni ethiopia fintaw badalni ethiopia mo ka oromon kesattu qoranta he waregam tawechul inni akkas jere jannan hoolaan isa tokkin taayye ka jedham jala gabbaase fuude wabarreessaa ture. Amnesti International arrabse. Taayyeen arrabse jennaan hoolaan taayye jedham gowwaan hamaan sun fuude jennaan achiin booda dubbii himaan Oromiyaa fuude dubbii kana farse. Har'a ammoo namni Jibriil jedham tokko garisaati gad hin beekamne gabbahe waan inni bulgaafatu waan inni hoqqisaa ol dhageettanii jirtan. Hoqqisaa kan keessatti itti gaafatamaa waan kana kataayyee wayyaanedha. Wayyaane wajjin ammoo niyooliberaal amnesti internaashinaal meeshaa wayyaanetidha. Meeshaa wayyaanee ka bira wayyaane waliin kata'e abaa'oodha, OMNidha, giraazmaachi girrisaadha. Wanni isaachi keessan baatu giraazmaachi girrisaan azaaballee jannatallee uumuufitti gaafatamaan taayyee yoo hirriba gara galullee giraazmaachi girrisaan kan godhu giraazmaachi girrisaan ibidduum giraazmaachi girrisaan jannatuum giraazmaachi girrisaan akkasuum giraazmaachi girrisaa shaneen diina achiin booda wayyaane hagasum dubbiin dhumatti bulchiinsi abiyyi jabeenni qabaa hanqinni qabaa hanqinni kan akkanaan furataa jabeen akkasiin itti fufsiisaa akki mootummaatti akkasii akki mootummaa deebisuu hin beekan. Kaisaan himatan Jawaar Mohaammed dubbii himaa mootummaa Oromiyaa kalee gabbahe guyyaa jalqabaa waan tokko hin dubbanne haga ajajii waajjira muummichi ministeera irraa kennamu as guyyaa jalqabaa waan tokko hin dubbanne achii gabbahe itti gaafatamaan shane dubbii himaan Oromiyaa banan waajjira kominikeeshinii itti gaafatamaan Jawaar itti gaafatamaan OMN itti gaafatamaan kanaa sun Oromo hayyee. Kanaanno Oromiyaa okay naannoo Amaaraa hoo itti gaafatamani naannoon Amaaraa gabaasa kan gubbaatti Amnesti International waliin taate hojjette gabaasa kennuu fi odeeffannoo akkasumas eegi gabaasi barreeffameen dubbatti deebii kennuun Oromiyaan waajjirri tikaa waajjirri pirezidaantii waajjirri qunnamtii federaalitti waraanii ministerii waraana abbaan alangaa waajjirri muummichi ministeraa biroon tikaa hunduu gaafatamanii deebii kennuu didan ka har'a harki lafaan dhaanaa jiran yeroo riippoortii qindeessanis akkasumas eegi riippoortiin qindaa'in duuba torbaan tokko kennamee fi deebii hin kennine har'a harki lafaan dhaanaa jiran gabbahee itti gaafatama dubbii himaa tikaa maani jaylaaniin baanan tokko Jibriiliin baanan abaa'u namii du'e shanee namii akkas ta'e abaa'u kana jechuun namii namii machaa jiru. Nama torbaatami sagaltami lama maqaa isaatiin ka du'i Jawaar Mohaammed maqaa isaatiin namni sagaltami lama ka du'i itti gaafatamaan Jawaar Mohaammed abaluu akkasiidha maalii akkasiidha nama gasi shaneetti jees nama akkanatti jees maalii kun hin diinadha gabaasa kan ka qopheesse abaa'u amnesti internaashinaal namichi kun waanuma addunyaa xiqqoo tokkooyyuu beeka. Abaa'o gara inni itti qopheeffan bee gabaasi kun ka abaa'ooti nama ajaa'iba eessatti akka barreeffan been warri qopheessu warri nam 92 fixe waan takka himarraa jechuun maalidha mirgi ilmaan namaa jechuun maalidha warri kun bulchiinsa ta'uu hin beekan Jawaar nama 92-86 ijjeese maali jedhan duula Habashaa kana biiliyoonii 5 kabansiisaa jiru mootummaa Abiy Ahmeditti itti deemna. Mootummaa Abiy Ahmeditti gabaasa mirgi ilmaan namaa jechuun riippoortiin sunillee tuqee jira
dirqama mootummaatiin kan eegsisuu qaba. Dirqama mootummaa keessa mootummaan dirqama sadii qaba. Human rights obligations are to duty to respect, to protect, to fulfill jedhama afaan Ingiliziitiin. Dirqamni mootummaa sadan kan mirgi ilmaan namaa tokkoffaa mootummaan mirgi ilmaan namaa kan uumamaan namni argate kabajuu qaba. Keessa seenes harboo hin qabu. Mirgi dubbachuu rabbittu sii kenna akkas hin dubbanne sii hin godhu. Mirga miilaan deemuu sochii miila rabbittu sii kenna. Mirga amantii waan feete gurmoofte hagi seera hin cabsin. Kanaaf mootummaan mirgi kana kabajuu qaba. Respect. Lammaffaa to prevent. Mirgi eeginni cabeen duubatti jalqaba akka mirgi hin cabne godha. Eegumsi barbaachisaa godhuun eegi mirgi cabeen boodatti warri mirgi cabse seeraaf dhiyeesse adabaa jechuudha. To prevent. Sadaffaa mirgi kan kee bakkaan to fulfill akkasii guutamu godhuudha. Waan barbaachisu. Ijoolleen xixiqqoon mirgi barachuu qabdi man barumsa mootummaan ijaaruu qabaa jechuudha. Filannoo mirgi qabna filannootu jira. Haala filannoo mijeessaa korojoo maalii dorgomtoota qopheessa mootummaan. Mirgooni to fulfill jechuun mirga gosa akkanaafaadha. Mirga dinagdee hawaasummaa hedduu mootummaattu haal mijeessa to fulfill godhaa jechuudha. Human rights jechuun non-state actors warra mootummaa ala jiranillee